Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Eliteek. Kuni sagantaa viidiyoo ediiting irraa isiniif darbudha. Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Eliteek. Kuni sagantaa viidiyoo ediiting irraa isiniif darbudha. Hayyee kabajamtoota daawwattoota tokko Rammoo kutaa kudha arfaffaa keenya kana keessatti akkamitti backgroundii keenya immoo backgroundii viidiyoo keenya sagalee isaa balleessinaa kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Isas karaa salphaa ta'een ilaallaa. Fakkeenyaaf yeroo nuti dubbannu wantoonni garaagaraa dudda keenya duubaatii sagalee dhageessisuu danda'u. Fakkeenyaaf noizii garaagaraa noizii sana akkamitti balleessinaa kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha har'a. Innis kallattii garaagaraatiin ta'uu danda'a. Garuu kanarra nutti agarsiisu mana salphaadhaatiin akkasiin gochuu dandeessanidha jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoon koo kanadha. Viidiyoon koo kun yoo viidiyoo asirratti gashee viidiyoo keessan ergaa akkasitti fiddanii asirratti galchitaniiti. Fakkeenyaaf gaafa dhaggeeffannu akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Eliteek. Kuni sagantaa viidiyoo ediiting irraa isiniif darbudha. Amma sagalee kana duuba xiqqoo ishee noiziin hin jira jechuudha. Noizii kana balleessuudhaaf wanta nuti goonu mana salphaa nuti fayyadamnu jechuudha. Asuma irratti kilik erga gootaniiti iddoo kanarratti jechuudha. Double click yoo gootan argattu jechuudha. Barbaadennaan iddoo kana dhuftanii viidiyoo keessa galtu. Erga viidiyoo keessa akkasitti dhuftaniiti kun iddoo kana dhuftanii denoise kan jedhu jira. Denoise kana yoo bantanii amma ta'e tokkoon fooyya'aa jechuudha. Mee amma dhaggeeffannu. Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Eliteek. Kuni sagantaa viidiyoo ediiting irraa isiniif darbudha. Fakkeenyaaf yoo akkas ta'e immoo akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Eliteek. Kuni sagantaa viidiyoo ediiting irraa isiniif darbudha. yoo barbaadan mala kana ishee kanaatiin fayyadamuu dandeessu. Waywiikii irratti akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Eliteek. Kuni sagantaa viidiyoo ediiting irraa isiniif darbudha. amma yeroo ammaa kana almost denoise godheera jechuudha. Sagalee duuba koo jiru balleesseera jechuudha. Akkam nagaa jirtu Normaalin isaa kun akkanattidha. Kuni sagantaa viidiyoo ediiting irraa isiniif darbudha. Salphaamatti garuu yoo isa kana hin fayyadamnettan customize jettanii as keessa galtanii equalizeriidhaan fayyadamuu dandeessu jechuudha. Equalizerii kanas kana gadi buustanii warri kun sadan warra lawudha jechuudha. Warra kana lawudha, warri kun warra miidiliidha. Arfaan gidduu jiranii kun immoo warra higher jiran kanadha jechuudha. Kanaaf warra lawuu kanarra jiranii normaalii akkas yoo gootan mana salphaatiin sirreeffachuu hin dandeessu jechuudha. Salphaamatti kun akkas yoo gootan jechuudha. Then viidiyoo keessan mana salphaatiin amma manage ta'a jechuudha. Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Eliteek. Kuni sagantaa viidiyoo ediiting irraa isiniif darbudha. Amma yeroo ammaa kana almost bareedaa ta'eera jechuudha. Isa jalqabaa sana caalaatti hin dhaga'ama jechuudha. Fakkeenyaaf isa jalqabaa sana fidnee iddoo kana yoo keenye mee lamaan isaa dhaggeeffadhaati ilaala. Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Eliteek. Kuni sagantaa viidiyoo ediiting irraa isiniif darbudha. Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Eliteek. Kuni sagantaa viidiyoo ediiting irraa isiniif darbudha. Amma yeroo ammaa kana isa jalqabaarra kun fooyyeera jechuudha. Kanaaf salphaamatti mala ammaa kanaan sagalee yookiin background irra jiru tokko balleessuu dandeessuudha. Viidiyoo keessan iddoo garaagaraatti waraabuu dandeessu, bakka namni baay'atee jirutti odeessuu dandeessu. Isa yoo balleessuu barbaadan egaa mala salphaatiin iddoo ammaa kanarratti kilik gootanii iddoo kunoo yoo barbaadan akkasumatti kilik gootanii adjust viidiyoo jechuu dandeessu. Yoo barbaadan immoo double click irratti gootaniinaan kana isiniif fida. Then yoo barbaadan iddoo kanatti background remove background noise kan jedhu kanarratti right click gootanii akkasitti bantanii jechuu dandeessu. Yoommoo yeroo baay'ee kun bifa sagalee namaa waan qallisu yoo barbaadan immoo customize jettanii isaarraa akkasiin jalaan ta'aniif immoo customize jettanii kun bifa kanaatiin bifa shape kanaatiin yoo uumtan salphaamatti viidiyoo keessan mala background isaa noise isaa hir'isuun isinii gochuu danda'a jechuudha. Mala salphaa kanaatiin viidiyoo keessan edit gochuu dandeessu mala salphaatiin. Then okay jettu jechuudha.
Kanaan amma yeroo ammaa kana sirriitti background isaa irraa badeeraa jechuudha. Amma salphaatti jechuudha. Salphaamatti viidiyoo garaa yeroo hojjettanii akka isin hin dhibneef mala kanaatiin sirreessuu hin dandeessu jechuudha. Kanaaf kana fakkaataa baay'ee galatoomaa isiniin jedha. Warri miseensa YouTube kanaan taane subscribe gochuudhaan miseensa YouTube kana ta'an isiniin jedha. Baay'ee galatoomaa.